ti warra gartee rabbi subhanahu wa ta'ala amantii bareeddu tanaan nufaaye iyyoo abbaan manaa amantii isarraa beekaa ta'e haadha manaa barsiisuudhaaya wa min ahammi wa awlaa huquuqu zawjati ala zawj waan akkaan yaachisaa ta'e waan akkaan barbaachisaa ta'e waan dubbannee dabarsine hundarraahu wanni caalu je haqa gartee jaartii jaarsarraa qabdu tacliimahaa isii barsiisudhaaya faraa'ida rabbihaa dirqamoolee rabbi isiidha shari'aa rabbii isii barsiisudhaaya dirqamoolee rabbiin isii isirra kaayee isii barsiisudhaaya dirqamni gartee maali haqni gartee jabaan haqni akkaan yaachisaa ta'e kajaarsi jaartiin jaarsarraa qabdu faraa'ida wa bayaani ammallee isiidhaaf ibsuudha haqa rabbihaa alayhaa haqa rabbiin isiidha isirraa qabu isiif ibsuudhaaya jaarsi nama ilmii beeku nama diib beeku yoo ta'e haqa gartee rabbiin keessirraa qabu yaa jaartii tiyya kanaa jedhee haqa rabbii isiidhaa isii himsuudha fa in arafat haqa allaahi ta'aalaa yoo gartee jaartiin niitiin haqa rabbii isiidhaa beeyte wa arafat haqa zawjihaa alayhaa yoo gartee isiin nama rabbii isiiti gabbaru nama rabbii isii ibaadaa godhu nama rabbii shakkaru nama rabbii faarsu taate gartee haqa rabbii isii beeyte yeroodhaan kasalaatu ibaadaa godhu qur'aana qaraatu haqa rabbii daangaa rabbii waan rabbiin haraam godhe irraa ka dhoowwamtu waan rabbiin halaal godhe ka daleeytu taate haqa gartee rabbii isiidhaa yoo beeyte haqa gartee jaarsa isiillee ni beeytiyya kanaafuu gartee wanni irra akkaan barbaachisaa yennee dubbanneefu yoo haqa rabbii isii beeyte haqa jaarsaatiillee beeyte namni rabbi beeku nama miidhu namni rabbi beeku namatti gartee jechaa fi gochaanillee daangaan tarkaanfatu kanaaf haqa rabbii isiidhaa ahkaama shari'aa islaamaa barachuu qabdii dubartiin takka jennaaya allahu akbar ooma dhugaati ammallee isii tana gartee kararra kaayu isii tana qajeelchudha waan haajamsiisu diina isirraa haala gaariirraa yoo dandahe gartee abbaan mana isiidhaa isii barsiisu yoo ifii gartee ilmii qabaate shari'aa rabbii barsiisuu qabaaya yoo ammoo ifiin qabaanne gartee akka isiin barattu isiidhaaf mijjeessuu qabaaya yoo faraa'ida dirqamoolee isiidhaa rabbiin isirra kaayee baratte hayyee yoo gartee akkaataa salaataa akkaataa xaaharaa akkaataa itti heydii dhiqatan akkaataa itti udwatan akkaataa gartee itti salaatan akkaataa itti soomanan faraa'ida kana gartee waan rabbiin isirra kaa'e haqa rabbii isii kana barsiisee yoo ifii dadhabeellee akka namni gartee isii barsiisu godhee akkasumatti gartee haqa rabbii isiidhaa waan rabbiin haraam isirra godhe waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii halaal godhe habaratte taate ilmii gartee diin qabaannan akkuma rabbiin jee gartee subhaanahu wa ta'aalaa jaarsallee ni kabajjii haqa jaarsallee yeroo san ni beekti namni haqa namaa beeku haqa namni haqa rabbii beeku haqa nama biraallee ni beekaaya kun haqa isiiti yaa warra dhiiraa dubartiin dantee jaahila taate akka teessu yeroo hunda gartee fatuma gaafataa akka ooltu hin godhin haa barattu bikka diin itti baratamu qajeelchi yoo dandeessi barat yoo gartee qur'aana hin beekne aliifarraa eegalii irra ba'iif yoo qur'aana rabbii hin beekne gartee irra ba'iif haa qaraatu itti kakaasi jajjabeessi akka isiin gartee barattee bakka geessu yoo baratte gartee sumaaf bu'aadha rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan jee a'uudhu billaahi minash shayitaani rajiim yaa ayyuhal ladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaraa yaa warra rabbitti amantan jaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaa warra rabbitti amantan tiisa lubbuu teessanii fi warra keessan ibiddarraa hiyya kanaaf ibidda jalaa gartee warra kan kee baasuun isii gartee akka isiin barattu isii gartee mijjeessuu yoo aatiin beekne
فإذا تألمت الزوجة ألمت أبناءها جارتين يوبرت يو جارتين برنوت إسلاما برت تجرات حق إسي سرق عبد الرّ إلمان إسلّي نبرسيسايا إلمان إسلّي إلمان إسلّي نبرسيست أتيف اللّي بوادا إلمان كيتلّي أخلاق أغاري رسي قد تنيا هايا وكثير من الناس يغفر عن هذا الواجب الرهدون ما واجب غرتي جارتين جارسر راقب دو خانا ندغتايا إني والنسي بربادوف وان غرتي دنيا دا والقبتو غرتي فدي إسا قوتتو في أكنياتا إسا قوتو في أكما إسا خدمتو في أكما غرتي إسا والين كنمتي قوتو قفاه بربادو نمال الرهدون ما ولكن مو إسينيس أكا ربي سوداتو أكا غرتي شريعة ربي إيقاتو دانغا ربي إيقاتو إسين لي برسيسون أتي في اللي بوآ قبا إلمان كيتي في اللي بوآ قبايا الرهدون نما واني الرادقة تخناجي هايا قناف ربي سبحانه وتعالى نفالا فيسو عبادة رت اللي جارتي خخاسو إرقما ربي مالجي رحم الله رجلا قام من الليل فصلى هيا اي قصبو ده ثم ايقظ امرأته فسلت قرتي رب رحمتها قروا في قربا قرتي هل كان كي سخي ايه سلاة سلاة هذا منا اسال لي سلاة جيني خاصة يو يسين دي قرتي بشان فول الرنك ايه خاصو يا قرتي او دنتا يسيتي فيتوها سلاة فيتوها ريستو ان الله لتو انت جاب سلانا جئ اكستون قبو يجور عباده رتله توحچو قبد جارتي دنده نما بيته اتي غرتي جنت سينفدو نما غرتي بورو غرتي جنت ولين سينو اتي ولين فدوتو جارس سي تو دندا ابا منا سي تو دندا نما غرتي اتي هم تر راسين دوركين يو اتي هم تو دليد سم تو بسني سيريسو يو اتي غرتي سلاتس يو سلاتو باتس سيديسه خوني غرتي واسين جالتو خون غرتي ون سي فدوف فدي اسا سر ربو قفا فيچو خناف غرتي ربي سبحانه وتعالى ديرتي الرهدون ديرا زمن اما خنافا خيس دوبرتي ون بربادوف بو ما غرتي اسادف بو غرتي دينو دنيا قف مالي غرتي بو ابراتي في سي كهم بربانه خن شكين قبو يفا غلايتو خناف ربي سبحانه وتعالى اسنر رحالته ربي سبحانه وتعالى اسنر غرتي همتو اسنر حقبو وبلين كين ور ديرا دوبرتو تخيسن شريعه ربي اكبرتن دين اكبرتن اك ايمان الجباتن اك صلاه الجباتن ذكر تك جباتن كخاصه اسنجن كون غرتي قيت قبتي الراد قبتين التيانو حق اغرتي جارتين جارسر راق عبد الرا حق الاستمتاع بالجماع حق اغرتي قننيو قنمتي جارساول ينغدو خيستي اسين لين غمدون حق اسيديا الله اكبر جارتين تكاونيتين تنتي قنمتي خيستي يروت اسي قنمتو خيستي اتي قفتي غمدي فدي تنتي فتتي الرانك انيا اسيديس نما akkuma keetitti fedhii qabdi haga gartee isiinillee waqixa atiinillee gammaddee isiinis gammaddee haatutti irraan ka'inii shariyaan islaamaa waan isiin nama barsiisne qabdu maal jaha hadiisa tokko keessatti lafziillee yaadatu baadhu ergama rabbi sallallahu alayhi wa sallam tokkoon keessan akka gartee beeyladaan irratti bu'u sigalee akkuma beeyladaan walitti utaaleetuma wajjuma gartee فدي ساكت تيبا وسن تكون كسن اكسا كنتاني هذه الزوجر دير كما غرتي جارتي تنتي اسيل لي غرتي استيبي اسين اتسيو لنديمو دنديس استيبي غرتي اسين اس غرتي اكهنغ فدي اسيدا فتتوتي اتين لين غرتي اسي قناني سون دير كما خيتيا يرو هدو ون يا اي خاسا يرو هدو ون جبا نما يدو اوما ور غرتي ديرا هدون فدي اسا هنغ فتتو قف ايغتا اسير راجان قو خناف بكتن اللي شريعان قرتي قجبه سيتيتي بكتن واني قدان بلتي ديگا جروان كان ايجود ديرا قرتي دائفان تاين ديرا لافان تاين
bakka gartee ciisaa irratti siree ta'e gartee kabachiifachuu qabda. Sigalee yoo ammoo gartee kana godhuu dadhabde booda gartee jibbaa sitti uumamaa dhufa. Dhugaadha yeroo saniif si jaalachuu ni mala. Jaarsa ittiin si obsuun ni mala. Yoo wanni kun deddeebi'aa dhufe haati manaa hankee gartee qalbii isii keessatti maali wanni akkanaa kun jettee dhalaadhaa beekna nama fedhii qabdi. Haga isiin biddeena yeroo gartee biddeena buusan qibaabaa kajaaniin kana biyya teenya maal jaaniin waan biddeena itti buusan kan beekanimi. Qibaabaan kun akkuma ibidda jala shiddetti ibidda jala qabsiisetti biddeena irra buusuu dandeessu. Oowu isuu fedha. Fakkeenyaaf namni dhiiraa daqiiqaa lamaa sadii keessatti qunnamtii godhuudhaaf qophii ta'uu ni mala. Isii hojii gachiisee qunnamtii godhu daqiiqaa shan keessatti lamaa sadii keessattillee qophii ta'uu ni mala. Laakiin ammoo uumamni gartee qaama ilma namaa dubartoonni dafanii qophiin ta'an qunnamtii gartee jaarsa hojii godhuudhaaf yeroo itti fudhatu ni mala. Ati kanaafuu gartee dubartii takkaawu haadha manaa kan kee jaartii tante jechuudha. Tabiraa silaa qunnamtiitti godhuun haraami. Haga isiin gartee isiinis gartee qunnamtii saniif qophii sammuu isii gootu qophii gudeedu amma gartee namni gadi dubartiinuma gudeeda. Maal jechuudha? Gudeedu hoogganu jiru. Osoo isiin gartee hin fedhini osoo isiin hin fedhin fa'aa itti dabalama jechuudha. Akkasii miti. Isii qopheessi sammuu isii waan isiin jajjaalattu waan itti haasawu waan gartee haasawu bareedaa. Haasawu gartee waan kanarratti isii kakaasu isii gartee wajjin taphadhu waliin haasawu yeroo kana namni gartee lameenuu walitti ida'amuudhaaf gartee qophii ta'uu ni mala. Garuu yoo usteetuma osoo gartee waan dura maal jechuudha dura haasawu fa'a dura wajji taphatuu fa'a waliin gartee isii waliin gartee haasawu babbareedaa godhuu fa'a dhungachuu fa'a yeroo kanatti qaamni isii gartee oowwee isii wajji walqixani ta'a. Yeroo kana gartee yeroo qunnamtii gootan isin lameenuu isiinis ni fixatti atillee ni fixatta. Wayii namtuu dubbatu jiraa jara keenya. Okay. Waahuma gartee shari'aa keessa jiru isin himaa jira jechuudha. Kanaaf bikka gartee siree san jabeessi yaa obboleessa keenya. Kun ammas haqa isiiti. Haqa rabbiin sirra kaa'e akkuma ati fedhii qabdutti isinillee fedhii qabda. Waahuma gartee isinirraa barbaadamu sirraallee barbaadama. Fakkeenyaaf. Fakkeenyaaf ati yeroo gartee isiitti ida'amuu feetee yeroo isii hojii wal qunnamuu feetee akkasii babbareeddu akkasii tottolfattu akka gartee jecha jaalalaa sii haasottu waan akkanaa fedhuun ni mala. Laakiin ati faallaa sanii isiifis bareeduu qabda urgaa'uu qabda ilkee teessu akkattee qaama hankee naziifa gootee huccuu bareeddu kaattee akkuma isiin wahuma isiin gartee. Akkuma isirraa barbaaddu san isirraa gartee si babbareeddee urgooyittee si hojii gachiisuu barbaaddutti isiinleen akkasuma isirraa barbaaddi. Kana quba qabaan kun haqa isiiti. Sigalee? Kanaaf haqa gartee isiidhaa hin dhoorkin. Dubartiin harka si hannuu harka kannisiisuu danda'u yaa obboleessa kiyya. Dubartii jaartii tantee. Akka jaartiin dandee dhiira da'iifa dhiira gartee laafa dubartiin jalaa baatee dhiira biraa barbaadde. Kuni gartee mataa keeti sii badii qaba. Harka keetiin gartee balleessitee namatti harka laatu hin jiru. Sigalee jabaachuu qabda jechuudha. Waan gartee akka gartee ati dubartii teetitti dhidhaamne jaartii teetitti dhidhaamne si godhaa waan suusii baanan sigaaraa caatii. Waan akkan akkanaa kanarraa illee fagaachuu qabda. Wanni akkan akkanaa kun gartee fedhii tantee ni irrisan. Dura ati haqni sirra jiru haqa haadha manaa kan kee jaartii tantee guutuudha. Yoo ati haqa isiidhaa guuttee rabbillee subhaanahu wa ta'aalaa sirraa jaalata. Haqni isiidhaa guutamuu qaba. Barnoota keessattillee akkasiin barattu shari'aallee barnootuma hundaa'u akkasiin barattu kakaasu. Yeroo gartee itti ida'amtullee gartee itti ida'amtee isiis gammachiisuu danda'u gartee akka akka
akka garte rabbi subhanahu wa ta'ala rabbin subhanahu wa ta'ala jiddu hada manati fi jiddu abba mana haqni biro ammas jalala isi khannun haqa isiti haqni isin sirra qabdu obbole sakhiyya isidaf jalala khannun haqa isin sirra qabdu jalalti ga heddun jalala garte jarti teti khannun haqa isin garte sirra qabdu rai kanaf irrada debine wani dubbannu bikka garte bikka garte sire teti san siren dira khabaja siren abba mana khabaja bikka sire teti san ittiyo diranta in afanu man ala lallaba olu miti nama alatti nama jaba ifakkesin mana khekhesati jayna tau qabda hada mana biratti garte ati moti tau qabda moti tau ammo khadan desisu si khaman sisu si سيغالي هشاود من بكاموتي اتتاوك ابدو بكاموتي اتتاوك ابدو غرتي موتي اتتاوك استي بكابراتي موتي تاوك ابدو انت تتو نانا جايسو انت تتو متاجاباتي انت تتو متركي يو جاي مانغودو لك ابيمات اتي متاجاباتا بر اتي تو نجيني يارو غرتي مانا هي هي سيرتو هالا غاريك ابدو يارو غرتي ديرتي سيريتي تراتيلي سيريتي جابيس rabbi namattin godini ummanni bar kafira huni heddun isani oso abba mana takkau namagarte herumte qabdu dira bira sire isarra fiddi bar malif sifakat ummanni kun kafira namticha isi ifirra qabu khana namticha isi qabu khanatu hada mana tanagarte bikka kun namtisani gammachisu daddabe khanabu garte khadibi khabira barbada gabbati dubbin tunduga muduga mijara khanya duga شغله خناف اسلام استاتي ابا فداتو يو ابا منا منا خساسين گم نه گوبتاتو مجرات خناف يرو هدي دوبرتين اسلاما يو بكغرتي هريبا خناتي قوبسا حالغه نركتين يو بكغرتي اخلاق ديرا حالق ديرا راجبت يو غرتي خنمال جتي نهايغو افران هيخا انها نهي قديس حالغاري رركن haala gaarii sirraan arkanne bikka ciisatti illee akka gaaritti gartee wajji gadiin ciisu mee fakkeenyaaf bu'aan intalti tun isa kanarraa arkattu maali isii wajji gadciisee isii gammachiisu hin danda'u akkasuma wajjin haala gaarii xabiyaa bareedduun qabu mee bu'aan intalti tun namticha kanarraa arkatte bu'aan maali fakkeenyaaf bar dubartiin takka nyaata dhabdeetii miti kamana isaanirraa nyaata dhabdeetii miti. nyaata dhabdeetii miti kamana isaanii gadhiistee si bira dhufte gammachuu gartee arkachuuf malee gammachuun tun maal keessa jirtire bikka hunda keessatti dhiira ta'uudha mana kee keessatti illee jeyna ta'e ala gabbaatus dhiira ta'e dhiira akka keetii wajjinis dhiira ta'e mana kee keessatti illee yeroo gartee siree teetirra jirtu haadha manaa gartee harka kannisiisuu danda'u qabdan malee akka isiin gartee si tuffattu hin godhin si tuffannaan haana hiikuurma jetti halkanii guyyaa waa takka waa fedhu suuraan arkanne ka kanaafu bikka tana itti jabaatuu qabnaa kuni ammoo isii gammachiisuun haqa isiiti fakkeenyaaf torbaan keessatti guyyaa meeqafaadha haqa sirraa qabdi waliin rafu guyyaa afurfaa fakkeenyaaf yoo gartee dhiirri tokko inumaa mee dadhabaadha yoo jaame mee nama dadhabaadha yoo jaabeu haadha manaa isaa torbaan keessaa guyyaa afuritti guyyaa takka itti qunnamtii godhu qabu kuni dirqama maaliif kun haqa isiin sirraa qabdu ammallee beeki haqa gartee haati manaa sirraa qabdurraa isii gartee qunnamtii waliin godhu yeroo hedduu manguddummaa fi waan takka takka ni seenna yeroo dhageenyu waan gurri namaa dhaga'uu hin dandeenye jaarsi xiyya baatii takka faana hojii gachiisee hin beeku baatii lama faana hojii gachiisee hin beeku yeroo dheertuudhaa kana hojii gachiisuu eegalee faayettee dubartii himattuu jira kuni aybi kuni gartee rakkoo yaa warra dhiiraa rakkoo tana fiiguu qabda jechuudha yoo dandeesse
guyyarra yoo dandeesse itti daamu yoo isiinis gartee fedhiin keessa jiraatte yoo hin dandeenye guyyaa lama lamatti itti idaamu yoo hin dandeenye guyyaa sadi yoo hin dandeenye irra macarrashaa guyyaa afur yoo fagaate torbaan keessaa gisti akka pirogiraamaan jechuun waa hunda warri dhiiraa warri garii yeroo ifii jaalate sa'aa ifii jaalate sanitti itti utaaluun ni mala sa'aa ifii fedhu san bar wanti ati beeku qabdu sa'aa ati feetu qofaa miti bar ka qunnamtiin godhamtu fakkeenyaaf sa'aa isiin si barbaaddee si dhufte ammoo nurraachi deemu goflol tun maal godhatte hayi yeroo hundaa'u namni wooma dalagaa ja'uun ni mala beekadhu akkas hin ja'amu akkuma ati gartee sa'aa ati ifii feete sanitti yoo isiin gartee sitti asi dhiyaanne si galee yoo isiin sitti hin dhiyaanne aartu dallantu sanitti isilleen afaan baafattee natti dhihaan naa hojji gaciisi siin ja'uu baattullee akshinaan haalaan si garsiisti haala gartee nyaata babbareedaa qopheessuu keessatti haasawa babbareedaa si hojji haasawuu keessatti si galee haasawa babbareedaa si hojji haasawuu keessatti illee yeroo kana irraa beeku qabda jechuudha malee yeroo ati ifii feete qofa sun gartee maal ja'amaa dhiibbaa dubartiirra fidu si galee. Kuni dhiibbaa dubartoota irra fiduudha yeroo ati ifii feete siif qophii haa taatu yeroo ati ammoo isii hin feene yeroo ati gartee keessaa hin qabne yoo isii hin feete illee ati hin feetu hin ta'u akkasini isin lameenu guyyaa godhatanii guyyaa lamarraa himoo torbaanirraa himoo guyyaa kana jettee lafa kaattee waliin walquba qabaattanii haala bareedaadhaan si galee sammuu isiitillee fireesh godhe sammuu isiitillee waan isii gammachiisu waan isiinis haqa sirraa qabdi beeki akkuma ati haqa qabdutti. Akkuma ati gartee fedhii tante bikka gartee haraamitti baasurra isiirratti gartee baastee halaal gartee halaal keessatti baastutti isiillee fedhii qabdi. Isiilleen fedhii qabdi jechuudha. Fedhii isiidhaa kana ati guutuu fi danda'uu qabda. Yoo fedhii isii hin guunneef osoo ati miliyoonara qabaataa feeti. Nama qabeenya gurguddaa feete qabaatullee.